Gaafa kasiniin dubbanneeni kan gaafa isinitti dhufneen barattoota biyya alaarraa dhufaniiran Kooriyaarraa isin jenne hojii isaaniitii ergamni guddaa isaanii maali 5K movement jedhama. Kana keessatti ammoo hojii isaanii amma maali biyya alaatiin wanni isaan as dhufaniiranu namoota amma wangeela waaqaa hin beekne nama dubbii waaqaa hin beekne nama Yesuus Kiristoositti hin dhugeeffanne wangeela waaqaa ni jalqabaa hin lallaban itti aansuudhaan ammoo Yesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e lubbuun hundinuu beekuu qabu. Yesuus yaala kayyumtiin jiraare hin jiru. Kanaaf isaanii ni jalqabaa ergamni isaanii maali Yesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e dubbatan hin lallabanii saniin duuba Yesuus Kiristoosi beeloo'een na nyaachistaniittanii dheebu'een na obaastaniittanii dheeti macaafa wangeela Maatiyoos irratti akka dubbate hojii kana amma isaa hujan. Inni lammaffaa immoo maaliif 5K movement jechaanii naannoo amma isaan jiran kana irraanis kiiloomeetira 5 deemanii namoota rakkina garaagaraa keessa jiru isaanii gargaaru. Saniin duuba isaanii waaqa kadhatanii wangeela waaqa isaaniitii wani saniin duuba deebi'an. Kanaafi hojii isaanii akan beekamu barbaanne isi Yesuus Kiristoos hin dhugeeffatanii miti. Okay, harka keessa ol kaastanii Yesuus hin dhugeeffatanii. Okay, isaanii jiraatatanii maatii keessan hundi. Okay, kanaafuuti amma isaan waan kana isaanii irraan fudhatanii kaatanii isaanii si'a takka waaqa kadhatanii booda isaanii qofa eebbistanii gara mana itti aanutti deemna. Kanaafu mana rakkoon qabu isaanii irraa amma fudhadhaa. Jesus, yes, we, Yesus isin jaalladha. Jesus 신잘라. One second. 여기서 기도해드릴 분 있어요? 통역해 주실 거예요. 유나가 기도해 줄 손잡고. She's going to pray for her. Okay. Can you translate? 손잡고 해줘, 손잡고. 한국말로 하면 내가 통역할게. Heavenly Father, thank you for, Heavenly Father, thank you. We can give this providing to you. God bless her.